إن الله هو السلام ومنه السلام وعلى جبريل السلام وعليك يا رسول الله السلام جتو تكبير تاغوديف يو إسن أومشة تولشتن فولدري فلك إلى فولدري افتينا أمريكا اتياتا كنا بقت تياتا نينجي لك أوندي خيست نوفمبر baatii 11 guyyaa wahii bara 1998 keessa eegalame Baabu Rayyaan. يا ربي سما دريسا خالق سما دريسا يا ربي سما دريسا خالق سما دريسا نديك توري تخيسا تغبا لغا نفجيسا نديك توري تخيسا تغبا لغا نفجيس نديك توري تخيسا Dubartii dargaggoo akkanaa tana shamarran amma barattu tanaami ka gaafsan itti dhufan aayyolee ganna 60 70 80 tanattu ustaadatti dhufan. Maqaan kee Mawlaa Qudduusii fi Salaamii maqaan kee Mawlaa Qudduusii fi Salaamii namuu milkaa'ee galaa haajaan isaa tamaamii namuu milkaa'ee galaa haajaan isaa. Ustaad Abdirahiim gaafa inni barcumaa dhaale takka jedhee hijaaba gugurdaa kana haa hidhatanii jedhan. Waan ajaa'ibaa! Takbiir! Gaddisa Islaamaa Gaddisa. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد إخواني في الله أبلي سغية أبلي تيتية وهند دروني ولنسمة نمني مسلمة سلامتا دقا بكما ده سلامتا أني رابقاتي سلامتا ور جنتا سلامتا ربين قويا قياما نورت سلامت تملايكا نسمت تغرين كينيا غرين سمتو سنينين سن سمت دايسن اللين ديبي سودان نسمت تنجيتي يادمي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله سمنا بريداد سلامتان تني تحية من عند الله مباركة طيبة سلامتان من مسلمة والإنسمة رب سبحانه وتعالى قياك يا ما ور جنة رني سلامة جانبر دقيسني دبسن شمرني في أول ديرتلو دقيسني رب نور سلامتامي يقول ربنا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نجي مال جتنين يا سيدي ريبو شغالين سنبون وين بيبر شغالي جيم بابر ريبو سنران واساوي إسنغري آيو خديجة تيمو غري برات غري آيو خديجة وتاتن آيو خديجة هدو هدو تكراسيان هم دلاتي رازيان كسنجرت إيجي سين الدنيا راديم تلي نبي محمد وقتا كدبيسي لفخاو دبيبر الرامفتشو تدبي نبي محمد عليه الصلاة والسلام وي خديجة وما جابر خديجة سنيا وما جا والله ايه مسكينة والله جا كشيخة يا هو خديجة ندبت أقول غريفة ربما تكي رأيتي كلا أقول رأيتي كلا جالله جيله يخاو شريكا خديجة تف إرججي فون سنكالي جج والرئيسين در ولي صاحب جمع في إرججي جالله سير رايبير إسيسن أولا نما نبي محمد تأمنيت إسين دلان أمنتي إسلاما خيستي لفي دويداتي بيخا جل كمني نما نبي محمد تأمني غافا أمني نخي جبت إسانجي نمني دورا نبي محمدين دوغبان تجي أينو ها خديجة إسيني جيتش خنما يديد آدم كيسا نم تكو دبي هاو خيسا أركت Takbiir. Isini isin amma nama laafoo ifin seenaa yaa'oo. Isiniin kun gatiin teessan guddo. Miizaanni keessan ulfa. Sadarkaan teessan rabbi bira jabdu. Ijoolleen reefu nuu qaraate san mirgi dubartootaa gaafa duree maal ture? Eega amantiin islaamaa dhuftee maal akka harkanne jedhanii san nu dhageessisanii bar. Ijoollee xixiqqoo osoo aayyo aabbo nan awwaalin jettuuni ijoollee xiqqashoo qabanii awwaaluu turan jee bar. Zamana jaahiliyyaa san keessatti namni dura Nabi Muhammadiin dhuga baante jeen ayyo Khadiija itti fufite jette isi dhiira keessaa deemee deemee Abaa Bakrii harkate duuba. Achirraa amantiin islaamaa madduu jalqabdee isin madda amantii islaamaati yoon jee sobaa miti kijiba moo dhuga? Rabbi isin haa jiraachisu. Ayyo Khadiijaan san akka malee danfa mi'aawaa tolchitee danfa qooqaa bareechitee achi asiin deemti guyyaa tokko malaku Jibriil akka jeen yaa Muhammad ayyo Khadiijaan dhuftee jirti as deemuu jirti Khadiijaani yogguu isiin dhufte rabbiin sirra salaammata jiini salaamtaati rabbiitiifi tiyyallee naatti qara'ii jeeni bar. Deemaa dhufte yaaboo raasiyaan rabbii tun raasiyaa akkasii rabbi isin haa godhu. Raasiyaan tun deemaa hoggaa dhufte nyaata Nabi Muhammadii fidde nabiin akka jeen alayhi salaatu wassalaam yaa Khadiijaa jeen rabbiin bararra sirra salaammataa jeen rabbiin narra salaammate ee rabbiin sirra salaammate Jibriililleen tiyyarra qara isiin jaa jeeni bar. Inna Allaha huwa salaam wa minhu salaam wa alaa Jibriil assalaam wa alayka yaa rasuulallahi salaam jette hoo takbiirtaa godhiif. Rabbii fi fubbaa nagayaati. Nageenyi isarraa nuu dhufa. Malaku Jibriil illee nageenyi irratti haa jiraatu. Atillee yaa ergamaa Rabbii nageenyi sirratti haa jiraatu jetteen jechuudha. Ayyo Khadiijaan ta ammas takka fahmaa qabdu. Fahmaan sii gaffagoo taate. Warra yaadni isaaniitii fi keessaa gubbaan isaanii diin tahe dhiigaa foon keessa yaa'e Rabbi nu haa godhu nutis. Garee san Rabbi isin haa godhu. Dhaamsa sheeka keenya guddaa daa'ii aalamaa Sheekh Amiin Ibroo dhaamsa babbareedaa asirraa isinii kannuu turan. Ani waan biraan jiru dhaamsuma isheen jiru sayyoo har'a qabattanii itti nuu daleeydan dubbiin rabbii tun tolteen jaaban. Isin kun madarasaa ummataati. Takkittiin nama meeqa dhaltii takkittiin nama meeqa oomishti. Oomishni keessayyoo televiitii rabbii tun tolte je. Isheen reefu akkas jeeban. Ijoolleen har'a mataan wareersu jirtu. Ijoolleen har'a baxraana taate baalagee taate hundi eenyurraa dhufte oomishni isin keessaa. Ijoolluma akkasii yoo nuti dha'uu deemtan tanaa dadhabnee nurraa dhaabaa achitti ga'ee je. Yoo tanuma oomishuu deemtan. Ijoollee gaggaarii oomishtan immoo oomisha gaggaarii oomishtan. Ijoolleen teenya lafa dheertuu deemuu dandeessi. Sadarkaa har'a jirru kanarraa namni ol nu baasu isinii sadarkaa takka jenne lama sadii jechuu teenya inshaallah. Sadarkaa har'a nuti haala qaceellotti bakka ga'aan ta'in tokko keessa jirramma. Sadarkaa qaceelloo bakka ga'aa takka ijoollee teessan sadarkaadha inshaallah Qur'aana rabbiitiin biyya bulchuu sadarkaa saniin ijoollee teessan ni ijoolleen karas ni geessi jennee yaanna yoo isin guddisa tolchitan yoo isin oomisha tolchitan fuuldurri fallaqiidhaa fuuldurri iftiina Ameerikaa itti yaatan kana bagatti yaataniin jee dhaqaa hundi keessan dhaquuf yaatan akkasiimi rabbi isin haa geessu. Ee wallaahi namuu shuma karaa bar isin ka deemillee deemtan karaa jirtan tuunis barachii bar karaa jirti. Tuunis barachii karaa jirti. Laata diyaasfooraan naan dhufu jettee jechuun namuu barkalloo bal'ifatee eeggachuu jira. Diyaasfooraa jechi naa dhufe jalaan deema jettee. Isinuma warra kallattiin safaree imaltuutti ba'e kanaa irra wayya. Achi ta'anii kalloo bal'ifatanii ta'anii dallaalaa jira. Dallaalli yaamaa fi bar. Dallaalli diyaasfooraa yaamee itti fida. Dallaala dhalaa jira wali qabdee. Meetun akkamii tana laal jette. Mee hafirraa bantu kaa. Fooxaa hin qabdu beek. Ee wallaahi waan nama ajaa'ibsiisa. Mee khofli janiini bar. Yoo khoflallee hammaatti khoflilleen foormii barbaada daaspooraa biratti. Khofla foormii yoo khofalte malee jettee fedhu jaaniin. Khofli jaaniin laalan. Yaa'oo Rabbiin amantii Islaamaatiin isin bareeche isin qaaleesse ifirra qisheessina. Yoo isin ifirra qisheessite malee isin qaali. Rabbiin guddaan hijaabaan isin bareeche naamusa shari'aa Islaamaatiin isin bareeche. Rabbiin guddaan Quraana keessatti يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. ويقران ربي نمم ياو ياو مي تكبير تازا ورا قرآن ربي سناقول قرآن بريدا خنا خيسة ربي النبي سا محمدين دور بيرا خير رأي غلي دبر خيتي تيانسي دلالة إسلام ما شوفانا كيتون حجاب خيسن غبار هم ميلاتي شوفت داجين جين ستر داجين جيت ستري ربي سبحانه وتعالى تنوججي ستري غباتي في ستري خيسال غبا قفا مي بيغا سترين خيساس غبا سترني خيسا يوبني ونر خساراتي سنجرتو غبا غبادك. يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا ولباس التقوى ذلك خير ذلك من آيات الله لعلهم يذكرون. آية خنا خيس ربي وفتا لما دبته تكو وفتا غبا خوفني يا نخل تكو ما وفتا صدا ربي تقلبي رخن خاين نجج وفتا صدا ربي قلبي خيسا قباچو قلبي وفيت ندرو صدا ربي تؤوسو جج ولباس التقوى ذلك خير جين وفتا غبا خياتنين كنره وفتا تقوى وفتا صدا ربي سن وفتشو الرئيس نيجال جين ربي نعمل كيس. يا ربي سما دريسا خالق سما دريسا يا ربي سما دريسا خالق سما دريسا نديك توري تخيسا تغبا لغا نفغيسا نديك توري تخيسا تغبا لغا نفغيس نديك توري تخيسا توري خيسا ديكدا توري خيسا شركي شري شرموتما حاسدما والجب والهناف توري خيسات توري سن خيساتك أني غبا غسترني حجابا نقاب تغدني باي نمت تولا حجاب وفتني نقاب وفتني مو هل كيو موبايل الربولن وان انتان الربولن ibidda jahannamta namuu keessatti hin deemmatu tana bari ibidda jahannamtu keessa ciisa waan karaa jahannamaa siin oofsee oofuu keessa ciisa hijaaba uffattee yoo karaa hijaabaa deemte malee yoo gama waan jannatattiin si geessu dee hordofte malee amma mobaayilli kun waa lama callaadha beeka tokko karaa jannataa keessa jira takka karaa azaabaa keessa jira namuu karaa feetan irraa gortan faman shaa'a falyu'min waman shaa'a falyakfur abbaan fedhees ibidda haa goruu abbaan fedhe jannata haa goru ijoolleen zamana keenya kana maal keessa jirti nama yaachifti haadhaa mobaayila bitee harka kaa yoo abbaan hin binne abbaan mashaqaa wali gooti hiriyyaan isaa mobaayila qabdi bitiif kaa mucaa mucaan eega mobaayila harkate quraana gadi hin godhatu quraana hin qara'u ijoollee teessan hadaraa isin warri ijoollee qabu ka ijoolleen qabnes ammumarraatti yaada isin yoonii fi cufaa taatan weelkaa cufaa yoo taatan ijoolleen teessanii ni bareeddi weelkaa cufaa barree cufaa barree yoo banaa bulte maaltu tiya barree ni beeytanii dura barree qooshaa itti dhuuban ayyoon teenya gaaf dure ni beeytanii barreen tu yoo banaa bulte akkam taati qoshaashaatti yaaqa aaroon ni seenti horon guddaan ni seena raammoon ni seenti bookeen itti yaati jaartiin boosattiin barree banaa bulchitee ganama ol kaatee hirriibaa kan harkaa hundi kanne waliin laayitee qibaabaan rabbiddee naqacee irraa fuutee abba kanniti abbaa yiguu laaffisoo ganama darbate guyyaa sun haqqisa yaa har'a na qabe jaa na qabe yoo barree banaa isin taatanii qoshaashni jemmi isinuma yaa'e faranjii waa isini qicatte badaanii fi baalageen jemmi hamtuma isini guure Ijoolleen teessanii ni baddii quba qabaadha. Hegeree ijoollee teessaniitiif akkuma isheen keenya isiniin jee warra hegeree tolu Rabbi isin haa taasisu. Maaliin jaa barsiisaa ijoollee tana barsiise Rabbi umrii haa dheeressu. Rabbi isa haa jiraachisu. Akkuma isheen keenya ishee amirree fujee dhiira keessaayis kanuman qaraane kanuma teessanii mataa guduruu akkasitti halkan foohaa mobaayila irra bultanii akkasuma wajjin isinitti hin goomtu tana qajeeltan isinii jee bar. Hin jirtuu summi isinii godhaa jee. Yoo qaraatan malee hin argattanii quba qabaadhu. الخبيثات للخبيثين والخبيثون للخبيثات والطيبون للطيبين والطيبات والطيبات للطيبين والطيبون للطيبات أولئك مبرؤون مما يقولون لهم مغفرة ورزق كريم. قوقان قويتوفي قوقانيس قوقيتشي قويتو دلاتيف قويتون دلا قوقا ديراتيف كان يجي قراني نما قرأ ملي نجمنا اسديس قراتني مي قوقا خدير ربي قبته خد ناموسا قبو وني سلالة تندلان دولار اللالنا أما قلبين تيسن هنديشي يا رب برنا بوس يا شجرتن أما الرئيس نابوس وني سنفلتشو قبدن دين نما دين قبو نما ناموسا قبو نما آيا قبو نما لافي قبو لقيسني نتي بيتنا قدمنا شكرا لكينيا إيجا شكري ربيتي بعد شكر الله شكرا لكينيا يشوف قدمنا جيل شيخ خينيا تودات أكاسيمي شكرا لكينيا lafa Keeniyaa galatoomsachuu immoo nama Keeniyaa galatoomsachuuf ka dhufne lafa moo nama nama Sheekh Adam Tolaa Rabbi haa toluuf akka jee Soomaalii fi Oromoon akkana giriif giriif jettee wal kikkilaafnaan ummata kana hedduu dirmanneeti walii araarsine jee dhaqe yogguu dhaqe nuti lafa nuti biyyeef hin dhufne jee biyyee namuurra yaa'ee irra dabra jee biyyaaf dhufne jee dirmachuu biyyaatiif dhufne jee akka biyyi dhiinis hin dhangalaaneef dhufne malee biyyee tanaan dhufne jeellaan Abdallah ibn Umar gaaf tokko Kaaba xawaafee maal je ma a'zamaki wa a'zama hurmataki wal mu'minu a'zamu hurmatan 'inda Allahi minki Kaabaan akkas jeen maalumaa kana si kabajee si guddise bargaa mu'minaa Rabbi bira sirra jabaadha yaa Kaabaa tanana jeeni bar biyyee tanarra nama irra jaba jechuu beek kan Kaabaan akkasii maalayyaa biyyeen ijoollee teenya hawaasa keenya ummata Keeniyaa hawaasa Keeniyaatiin illee eega Rabbi galatoomsanne galatoomaa ijoollee teenya nama keenya finnuu qabdanii namni keenya nutis wanni teenya teessanii wanni teessaniis teenya nuufi Keeniyaan Keeniyaan kenna Keeniyaan kennaan kennaadha nuufi Keeniyaan waa ummata akka addaa qabna malee waan biraa hunda wajji qabna wanni takkitti hin jaartiidha jaartuma addaa qabna jedhu sirri moo sirriim nuufi Keeniyaan jaartuma addaa qabna. Tanaaf jecha har'a guyyaa galateeffannaa dhufne keessatti eebba bareedaa akkana arkuun keenyas waan bareedaadha nillee dheereyse umrii teessan Rabbi isin haa dheereysu. Dheereysu kiyyaaf dhiifama naa taha umrii Rabbi nu haa dheereysu. Biyya tanallee nagaya Rabbi haa godhu. Hawaasa keenya akka warra biyya teessanii qubattanii dalagachuu jirtanii fakkaattan malee baqataan fakkaattanii beeka. Asumattuu Rabbi isinitti haa bal'isu. Mee amiin harka banadha. Asumattuu biyya tana Rabbi itti haa bal'isu. Ijoollee teenya uummata keenya kaas keessa jirtan Rabbi waliin isin haa deemu. Silaa achi barbaaddan asuma Rabbi isinitti haa guuru. Doolaaraa fi yuuroo asin Rabbi isinii haa fitu. Diin qabattanii islaaminaa jabeessitanii Rabbi rizqii isin bira haa guutu. Allahumma amiin. Bani harka gara Rabbi isa. Bismillah jii. Bismillah. Yaa Allah. Hawaasa keenya dhiiraa fi dhalaa hunda keenya ulamaa'oota keenya khayirmaatee dhufe anaa fi isinillee waliin Rabbi nu haa milkeessu. Diinumaan banamtii ta Rabbii kartinii diinumaan banamtii ta Rabbii kartinii iddayyuu dhaqqabaa ka Rabbii harkinii milkaawaa milkaawaa waan takkaan harkinii milkaawaa milkaawaa waan takkaan harkinii. Doolaaraa fi yuuroo waan takkaan lakkaa'u Rabbi isin haa lakkoofsisu. Maqaan kee Mawlaa Qudduusii fi Salaamii. Maqaan kee Mawlaa Qudduusii fi Salaamii. Namuu milkaawee galaa haajaan isaa tamaami. Namuu milkaawee galaa haajaan isaa. Namuu milkaawee galaa. Namuu milkooyne galaa haajaan teenyaas tamaami. Haajaan teenyaas tamaami. Haajaan teenyaas tamaami. Tamaam Rabbi nuu haa godhu. Namuu bakka itti deemtan nagaan Rabbi isin haa geessu. Yogguchi dhayxa warra biyya sanuu amansiisu Rabbi isin haa godhu. Dhalaan haadha haanni wayii hidhaa wayii qaba jaanii warra biyya sunuu as qabee amantii Islaamaa gaaddisa amantii Islaamaa jala galchu Rabbi isin haa godhu. Furtuu Rabbi isin haa godhu. Allahumma aamiin. Ol godheetumaan kadhadhaa gajjeemaa fi nasaasaa. Ol godheetumaan kadhadhaa gajjeemaa fi nasaasaa. Si harka haa kaayu Rabbiin diinii duniyaa maftaasaa. Si harka haa kaayu Rabbiin. Addumaan fagaanne malee wal bira jira garaanii ah. Addumaan fagaanne malee wal bira jira garaanii. Khadu'e yoo taate malee walit deebisaa Rahmaanii. Khadu'e yoo taate malee walit deebisaa Rahmaanii. Way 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 way. Biyya addaa fagoo jirra malee barniyyaan teenya isin bira ni jirti. Ijoollee teenya ta Keeniyaa keessa jirtu, ta Ijabuuti jirtu, ta Misra jirtu. Bar isin haa godhu. Fuula namaa Rabbi isin hin dhaabin ilaaftu Rabbi isin haa godhu. Allahumma aamiin. Rabbii guddaa nu dhaabi kee jaldaabaa. Nun dhaabinii fuulli namaa cadaabaa. Yaa Rabbi nuu kannimee teetan hin qabne hisaaba. Yaa Rabbi nuu kannimee teetan hin qabne. Rabbii guddaa nu dhaabi kee jaldaabaa. Nun dhaabinii fuulli namaa cadaabaa. Yaa Rabbi nuu kannimee teetan hin qabne hisaaba. Yaa Rabbi nuu kannimee. Kuulittiin jira jabduu, kuulittiin jira jabduu. Abshiir naan ji'i yaa Rabbii kiyyan dhabduu. Abshiir naan ji'i yaa Rabbii kiyyan dhab. Abshiir naan ji'i yaa Rabbii kiyyan. Xiqqoo xiqqoon naa kannitaa walirra naan teessu. Hiraata naa geessus laaqana naan geessu. Yaa Rabbi naa kannimee guddoo namuu wal geessu. Yaa Rabbi naa kannimee guddoo namuu wal geessu. Way way way. Way tan nama keessan hunda geessu Rabbi isin haa kan. Tan firaa firoyyoo teessan hunda bakkayyuu wal geessu Rabbi isin haa kan. Rizqii biyya tana bashbash Rabbi haa godhu. Barsiisotaa fi ijoollee waan kana milkeessuu laffate hunda Rabbi haa milkeessu. Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Ani isinitti hin dheeressu dheereysa illee dammoo hanganarra hin dheeressu ulii maa dheereysa qalbii namaa keessan dhabamtu sheeka keenya Shee Amiin Ibroo umrii isaanii nu keessatti haa tursiisu. Sababa isaaniitiin nulleen as dhufnee konferensiin guddoon tunilleen sababa isaaniitiin taate kalaama isaanii akkuma amma dura meeyse ganaallee Rabbi haa meeysu. Ni ta'amoon ta'u. Waan inni jee xiqqashoollee Rabbiin dafeetuma muraada isaa Rabbi fiinxa haa baasu. Sheeka keenya Shee Alii Jimmaa kokkoflaa sesseeqaa oguu ilmi himu kokkoflaa himu kanallee Rabbi walumaanuu nu haa milkeessu. Ulamaa'ii teenya ta biyya jirtu tan dhumte ta gama akhiraa kuttillee jannata Rabbi nu haa kennuuf. Warra umriin jiran ka akka Shee Amma Gotar ka akka Shee Muusaa Su'aalaallee umrii isaanii nuuf haa dheeressu. Ulamaa'ota keessan kaas keessa jiru ka asib barsiisummaa keessan isinin laffa'ee jiru Shee Anwaar Shee Maamad Waadoo sheekota keessatti sheekota gubbaan xixiqqaa ka keessa gurguddaa ka akka Shee Abdurrahim kanaa fi ka akka wallahi ummanni kun gubbatti qamalee keessa guddaa beeka. Ummatawwan kana hunda Rabbi isin haa milkeessu. Oliin Rabbi haa deemu. Oli moo gadi jarri kun? Oluma. Ulamaa'iin teenya oluma. Haasinni isaanii? Ani hoo? Haasinni kiyya hoo? Allahumma aamiin. Yaa Rabbi aamiin. Nin xumura quraana waa xiqqashoon ni ta'amoon ta'u. ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون أفبعذابنا يستعجلون فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته وسلم تسليما كثيرا. والله gammachuu qiyaasan qabnetti natti dhagayama. باب الريان والله لها تاريخ، وما أدراك ما باب الريان. باب الريان أنا وبرسيسل لنجرو كريفو جدنسان، لكن محاضرة برهن دفع. باب الريان أستاذو دا سدي دبچو بربادا قبابنان مسجدني كرالا ما كونين أكا أما بلسما قبو كانتي بلسما هن قبو توري warri duraan masgida beektan hin beekan akka Sheekh Ali Jimmaa, Sheekh Abdul Aziz, warri as turan Shamsuddin, Shamsuddin xiqqoo dura illee ture na fakkaata. Haa ta'u masginni akkana bilisummaa qaban turre. Taariikh ani nama xiqqoo taariikha faa barreessu osoo haflaan baabu rayyaan jedhan natti himanii silaa guyyaa waliin barreeffadhee jira, guyyaa na bira hin jira. Nufeemba baatii 11 guyyaa wahii bara 1998 keessa eegalame baabu rayyaan. أستاذ عبد حسين 98 1998. إن أستاذ عبد حسين ربي عمري سها ديرسو في تايسا أبو ترب ربي علمائي هاغودو. والله أستاذ هندت أبني كهين رفني dubartii dargaggoo akkanaa tana shamarran amma barattu tanaami ka gaafsan itti dhufan aayyolee ganna 60 70 80 tanattu ustaadatti dhufan. Ustaad Abdi Hussein hin dadhabu waan ajaa'ibaa. Ustaad Abdi Hussein wallaahi salaamtaan qalbiirraa muramte, qalbiirraa dhufte bakka jiranti narraa haadha qabdu. Baabu rayyaan bu'urri tokkoffaa namni gadhaabee baabu rayyaan haga ardhaa dubbatamtee barsiifamtu Ustaad Abdi Hussein. Hin dadhabu Ustaad Abdi Hussein. Guyyaa tokkon oolu ka masginni bakka hin qabne teen sharaafaa dhaabaniif Sheekh Abdul Aziiziin bakka itti barsiisan barandaa jala taa'aniiti wayita aduun gubdeefaa Sheekh Abdul Aziz kun kijibaan maal jedhan nama du'ee fi nama fagoo jiru qabataa jedhan. Sheekh Abdul Aziz sharaa dhaabaniif saniif waliin saniin waliin Sheekh Abdul Hussein hin dadhabuu hin hafu hattaa yoo dhukkubsateen dhufa. Akkasitti aayyolee barsiisaa ture. Aayyoleen beekaa ta kitaaba fudhattee kitaaba qaraatuu miti. Bittakraar du'aayii halkanii guyyaa faatihaa mucawwadatayni aayatul kursii kana aayyoleen taa'aniituma ustaadni guyyaa kana guutuu irra deebi'a laal. Akkasitti qaraasisuu turan. Ustaadni lammaffaa ka waan haarawa eegale Ustaad Bahruddiin. Bahruddiin waqta bakka bu'aa Sheekh Abdul Hussein tahan eega Sheekh Abdul Hussein deemaniin boodatti Ustaad Bahruu jettan isin. Bahruu Ustaad Bahruu Bahruddiin gaa maqaan dhugaa kaabbaa haati baafate na fakkaate yoo ani hin dogongorin. Ustaad Bahruun wayita eegale kitaaba qaraarisisuu eegale. Kitaaba didiqqaa kana qaraasisuu eegalan. Masjidni illeen akka duraa sanirraa haga ammaa kana maran gayu diqqoo fataraa bahee jira. Bakki barandaa jidduu kunin wanni tokko dhaabbatee jira mana diqqaa tokko. Mana diqqaa dhaabbate san ba'da dhuhri mubaasharatan akkuma Sheekh Ustaad Abdul Hussein. Sheekh Abdul Hussein taqriiban ganna 5 6 san barreessee hin jiru san barsiisan. Eega Ustaad Abdul Hussein Sheekh Baharuun wayita dhufan kitaaba didiqqaa barsiisuu eegalan. Aayyolee gugurdoo sanillee miti dubartiin gugurdoo fi didiqqoolleen itti dhufuu eegalan. Akkasitti kitaaba qaraasisuu eegalan jechuudha. Isaanillee salaamtaan Rabbiin umrii isaanii haa tursiisu. Ilmaan isaanillee Rabbiin haa tiisu. Abbu torba isaanillee ilma diinaa Rabbiin haa godhu. Ilmaan isaanii. Ustaad Abdurrahiim lama saduma duraa dubbadha jedheemi. Ustaad Abdurrahiim illeen waan ajaa'ibaa eegale. Gaafa Sheekh Abdul Hussein aayyoon ta hijaaba uffattullee ni jirti. Ta fooxaan dhuftullee nima jirti. Ustaad Abdurrahiim gaafa inni barcumaa dhaale takka jedhee hijaaba gugurdaa kana haa hidhatanii jedhan. Waan ajaa'ibaa. Takbiir! Waan haaraa ka isaan fidan maali? Kitaabni gaa majlisni isaan dura dhaabbate. Kitaaba qaraaris qaraasisuulleen kitaaba xixiqqaa haa ta'u isaan dura eegalame. Laakiin jadiidni isaan fidan maali? Kitaaba qaraasisuu wajjin. Dubartiin hijaaba fufurdaa kana ka ammallee yuunifoomii fakkaatu kana hidhatanii akka isaan dhufan dirqama isaan irratti godhe. Ana anaaf hijaaba taariika qabna. Ani gaafa xiqqaa baadiyyaa jiru obboleessa kiyyattu safiinaa na qaraassa. Safiinaa yeroo na qaraassu sheekni obboleessi kiyya suni ilma adeera kiyyaati. Safiinaa hoggaa na qaraasisu sheekni baaba awraa wayta dhufne عورة المرأة المسلمة في الصلاة جميع بدنها jedhe. Niitiin isaallee ilmuma adeera kiyyaati nu bira teetti. وعورة الحرة ما بين السرة والركبة jedhe. Awraan dubartii qaama isii cufa salaata keessatti وخارج salaatti illee akkasuma. Sheeka keennan intalti nu bira teettu tunin obboleettiin teenna tunin gabra moo bilisaa jedheen bilisa naan jedhe. Eega bilisa taate akka kitaabni jedhu kana maaliif hin ufannee jedheen. Jennaaniin wayaa akkanaa tana biyya Arabatti malee biyya Islaama biyya kanatti hin argamtu kanaaf akkanatti ufattii naan jedhe. Ittiin quufne. Safiinatu najaa fixe, safiinatu salaa akkasuma sheeka gaafadhe baabu fadlii jedhanii muqaddimatul hadramiyyaa jedhan Soomaleen baabu fadlii jetti. Baabul fadlii san baa fadli baa fadli baa fadlii san wayita qara'ullee dubbiin nan quufsine. Abuu Shujaa akkasanirraa Soomalee yaa bu'e. Hamar weynee jedhanii Soomalee Muqdishoo agartee taawunii Anaa deemu mucayyoo takka ta ufattu hijaaba fuula keessa na dhufti. Wallaahi akkuma kitaabni hime sanitti akka isin jirtan kanatti ufattee deemti. Niqaaballee hin qabdu. Intala dhaabbadhee gaafachuudhaaf macquulaa miti. Guyyaa guutuu Muqdishoo keessa deemtu intala san yoo isin makiinaa korte waliin kora yoo isin irraa buute irraa bu'a haga isin mana isitti galtutti. Yeroo isin mana isii dhayxee dhodhoyte duuba dhaabbadhee salaam alaikum maali wanni atin uffatte kuni hijaaba. Warri keenya xariiqaa xariiqaa keessallee saalihiyyaa nuti. Namni tokko itti na yaamnani warra agartee warra toohidaa warra agartee salafii kanatti namni na yaame tokkolleen hin jiru hijaaba mucayyoo sanirraa tahiyani ala xuul. Intal in gaafadhe rabbiin na ammare aayata suuraa qur'aana aakhira hin beekane aakhira jechuun birabbinnaas irraa haga suuratul kahfi. آية سورة النساء في سورة الأحزاب نرت قرأت مجيون نافسرت لي كان إيسان أرقدنا جدين سيجيسون أنجت غافسن سوماليا كيستي نمني حجاب أوفتو سديتمي توكو أما تاريخ نسوني نمني حجاب أوفتو إخوان المسلمين ها أروس إساني سريقالا إخوان المسلمين أروس إساني سريقالا جدني أكنت ركادان روان جتشو جتشون ورا توحيدا أروس ويت إسان دكان أروس إساني كيستي سريتي قرة أما جتشو أكنا جدني أكنان الربسان Kanaafuu akkasitti mucayyoon sun nama bira na geefte khalaas ana achumarraa salafii ta'e. Hijaabni taphaa miti. Nama meeqatti itti wareegame. Nama meeqatti agartee isaaf jecha hidhame. Nama meeqatti isaaf jecha iji busuqfamti. Hijaaba keessan jabeeffadhaa. Kaniin isinii dhaamu hijaaba keessan kana jabeeffadhaa. Ustaadoota keenallee haga jirtan. Bakka jirtanitti ilmii irraa baradha. Ilmii itti baratan sanis mana keessan keessatti manarraa haa mul'attu. Reefuu sheekonni lamaan sheekonni lamaanuu maal jedhan? Al-umma al-ummu madarasa. Haqiiqa haati madarasaadha. Yoo haati mana keessaa qajeelte ilmoon hin qajeelti. Dubartiin wanni isin qullaa if gootuuf haana fuudhaniif himi. Zamana kana dhiifte warri agartee ijoolleen reefuu akeekan sun tamataa fo'attu sun illeen intala diin qabdu barbaadaa jedha. Ta qullaa deemtu siif harkaa qaba yoo jetteen wallaahi hin hayyamtu. Innuu karaa rabbi irra hin jiru beekigaa. Isaa karaa rabbi irra hin jirre san yoo intala agartee qullaa deemtu ta hijaaba hin qabne ta diinaa hin qabne san harkaa qabaa fuutaa yootiin jetteen abadan. Intala diin qabdu barbaada innuu diinaa hin qabu beekiga. Ka ifii diinaa hin qabne san intala mana keessatti diinaa qabdu barbaada. Kanaafuu ani isinirraa gabaabsa taarikhuma san qofa dubbachuuf ol bahe. Baaburrayyaanin ta akkasiiti. Rabbiin har'a masgidallee masgida bal'aa isiniif kenne ustaadallee isiniif kenne yeroollee isiniif kenne yoo baratuu dhabdan gabaabinni gara keessanirraa attaqsiiru minkum. Barakallahu fiikum وجزاكم الله خيرا. ربي سبحانه وتعالى ورا أغرتي اسم برسيسو لعمري ربنا ترسيسو خيري هند ربنا كنوفي اسم ورا براتي براتشو قفامتي ورا براتي اتدلق اللي ربنا اسم هاقودو ورا أغرتي إلمان إسلاما إلمان إيمانا إلمان توحيدا أومش ربي اسم هاقودو ورا أغرتي أكا أمنا خديجة جدا سن ربنا اسم هاقودو ربي سبحانه وتعالى ورا أغرتي أكس لفائسا كما درساتنا من أستاذ عبد الحسين رأيقالي إلى آخرهم أستاذ عبد الرحيم ورا سنشوف ربي سبحانه وتعالى ورا جنة ربي سنها قدو Lafaatii isaanii san ani nama faarsuullee guddoon barbaadu lafaatii isaanii san miizaana khayrii rabbiin irra haa kaayuufi. Dambii isaanii rabbi haa dhiisu. Umrii isaanii rabbi haa dheerisu. Ilmaan isaanii ilmaan barakaa rabbi haa godhu. Isinis warra baratee itti dalagu rabbi isin haa godhu. Sharrii fi shayxaana rabbiin isin irraa haa tiiksu. Sharrii fi shayxaana rabbiin isin irraa haa tiiksu. Rabbiin iimaana irratti nu haa jiraachisu. Culumaa'ii teenna agartee karaa dheeraa deemanii dhufanillee rabbiin isaan agartee miizaana hasanaata isaan rabbiin irra haa kaayuufi. Umrii isaanii rabbi haa tursiisu. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu keessa haa tursiisu. Warra agartee guyyaa qiyaamaa kitaaba rabbii agartee rabbiin mirgichaan kenneef rabbi haa godhu. Nullee isaan jalatti rabbi nu haa hirmaachisu. Iimaana irratti rabbi nu haa jiraachisu. Iimaana irratti rabbi nu haa ajjeesu. Kanaafuu islaamummaan waan jabduudha. Islaamummaa teenna haa jabeeffannu, haa barannu. Ijoollee dhiiraa kareefuu sheekni jedhan san subhaanallah. Subhaanallah maal jedha? Waan jedhu wallahi hin beeku. Waanuma jedhu takkallee ani hin beeku. Zamanni zamana agartee dhiirti duba deebitu. Dhiirallee jechuun dandeenyu warra dubartii agartee aanan irraa fitu. Warra akkasiisan dubartii ameessa godhu warra akkasiisan rabbi isin hin godhini. Dhiira dhiiraa san rabbi isin haa godhu. Warra agartee baratu rabbi isin haa godhu. Mee asumarraayyuu hinaafaa arda hinaafaa hinaafaa asii gallee bakka jirrutti haa barannu. Baarakallahu fiikum wajazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.